بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدي وحبيبي محمد بن عبد الله. أبوتكن علمائي بيك أبدو هقنتوتا مجلس بالتي في مقالة روبي مدير مدرسة سلفية الدكتور شيخ غزالي حاجي طه ورا موتما كيساس كيس جرتن هقنس إسين قبدني ولين هند كيسنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Guyyaan har'aa kun hin jiraa dhageenyaan akkuma reef isinii himan Finfinnee roobni waan biraati. Xayyuurri nu tursiisee anaa fi injiran Abdulhamiid amma dirree xayyuuraatiif buunee achumaan asitti isinitti as qajeelle. Wanni hedduun nu dura dabree hin agarree garuu haga dhaqqabannee agarreetti ijji imimmaan nu yaaftee qalbiin nu gammaddee mirqaana kana hin jedhamne keessa seennee madrasaan salafiyyaan jiraattee ruuxiin isitti deebitee har'a sadarkaa kana geettee isii argutti akkaan gammanne. Allahu akbar. Gabaabsee isinii dubbachuuf nuti ilmaan isii irraa baane addunyaa kana keessa biyyi rabbi uume lafti rabbi uume ta ilmaan madrasaa salafiyyaa keessa hin jirre addunyaa tanarraa akka waan hin jirreeti. Imaamman masjidoota addunyaa tana keessa yookiin namni achi keessa madrasaa barsiisu yookiin namni achi keessatti diin kana da'waa godhu namni salafiyyarraa qicatee hin deemin akka waan hin jirreeti. Allahu akbar. Madrasaan salafiyyaa warri isii gadi dhaabe, warri isiif miidhame, warri isiif dhiiga ofii kenne harki dhibbarraa harki 87 ardii lafaa jira. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi isaanii haa araaramu. Dalagaan teessan hin cinnee deemaa jirti jennaan. Warri irraa hafee qarreerra jirullee Rabbi umrii fayyaa haa kennuuf. Har'a silaa abbaan kenna abbaan madrasaa salafiyyaa dhufanii isin keessas jiraachuun malan dadhabbiin itti dhufnaan anillee fiduu yaalii godhee hin dandayamne narraa bakka bu'ii hawaasa kiyyaan salaama naa jedhi jedhanii salaama isaaniillee isinitti geessee jirra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Itti aansuudhaan an akka waldaya gargaarsa madrasaa salafiyyaa idila addunyaatitti ijaaramne bara 2017 keessa ijaaramne. Madrasaan tun gaafa san barataa 400 qofaa qabdi. Duutee ruuhiin keessaa baatee kafanamuuf qophooytee jirti. Ilmaan isii ala jirtu walit dhufuudhaan marii geggeessuudhaan madrasaa tana abboonni kenna ifaajanii nutti as dabarsanii seenaan nurratti hin dhaabatin yaada jedhuun wal ijaarree addunyaa guutuu keessatti ijoolleen isirraa baate wal ijaarree kaane lafarraa. Hoggantoota biyyoota adda addaa irraa qabannee akkasumas sheeyni kenna. Hogganaan jijjiiramaa Doktor Sheekh Gazaalii Haaji Xaahaa damee abbaa ijoollee Sheekh Mudassirii wajjin damee Miidil Istii hogganuudhaan waliin dalagaa turre. Doktor Sheekh Gazaaliin gorsaa fi waan adda addaatiin nu bira dhaabachuudhaan madrasaa tanatti seennee wayita hoggansa Sheekh Sultaan Abdallaa jala isiin jirtu madrasaa tana koreen madrasaa salafiyyaa xalayaa bakka bu'ummaa kennaa nu barreessite akkasumas sheekonni illee nu barreessanii waliigalaan viidiyoodhaan kan ittifame biyya alaatitti nu ergan. Akka inni rakkoo himattu asoo komitee madrasaa nutti iyyitu abboo sheekota tana bira dhaabadhaa osoo nuun jedhan lakki har'a haa rakkatanii boru warri duubaan dhufu ifatti haa bayanii jennee har'a gamoon xumuramee kunoo injiinar Abdulhamiidii wajjin finishingii isaa laallee hojjettoota nu itti kennine wal harkaa fuudhuuf dhufnee har'as jirra. Allahu akbar. Allahu akbar. Kana qofa yoon tahe waan hedduu Ujoolleen biyyoota adda addaa Jarmanirra jiran, Awustiraaliyaarra jiran karaa biraatiin argitee jaarmamuu kana jalatti gargaarsa madrasaa ka oddaan hin citin, ka guyyaa tokko oddaan hin citin bira dhaabataa jirra. Ujoollee tana Rabbi umrii isii haa kaayu. Rabbi isaan haa barakachiisu. Bakka isaan jiranitti Rabbi isaan haa tiisu. Kana qofaa miti ilmaan teessa wanni nu dalagaa jirru biyya alaati. Dhiyoo hin beeytan hospitaala Goobbaatii fi koontenara tokko isinii finne meeshaa fayyaa ka yoo tilmaamame doolaara gimmaasha miliyoonaa gayu ay finne. Achitti isinii dubbadhee Roobeef ammoo ka itti aanuu jenne. Amma yeroo ani amma isinii dubbadhu kanatti obboleessi kiyya Ahmad Hussein Madda ol dhaabadhu si argani. Haji Huseenii Maddaan beeytan Masjidun Nuur namni salaata fajrii ba'u kootu garana. Namni salaata fajrii karaa dhiiraatiin badu Hussein Maddaati. Karaa haadhaatiin haadha awwal haadha isaati. Ameerikarraa waliin dhufne ogeessa fayyaati. Roobeef yeroo ammaa kana koonteenara 2 bilcheessinee lafaa qabna. Allahu hospitaalli keessan rakkoorraa bahuu deema ilmaan teessaniin. Waliin dhufne warra biyyaallee arguu deemna, manguddootallee arguu deemna, bulchiinsota magaalaallee arguu deemna. Ganna haarawa bahuu irratti 3 godhuu yaadaa jirra. Koonteenara 3 yoo Rabbi nuu jedhe hin finna. Isinillee hirmaannaa keessanitti gootan isinin jechuu barbaada. Dhaamsa hiree tanan argadhuuf asiin dabarfachuu barbaade. Allahu akbar. Wanni nu isinirraa barbaadnu nu ijoolleen alaa ahdii walirraa fuune. Shee awwal gaafa abbichoon Ameerikaa dhufanii nutti booyan, ahdii nurraa fuudhaa jedhanii booyan. Isinirraa fuune jedhee shee awwal faa abbaan ijoollee faa namni as hin jirrellee boonnee amaanaa san fuunee keessatti cinnee har'a as hin geenne. Isinillee amaanaa tana nurraa har'a fuudhaa. Waan deebinee ilmaan teessanitti himnu madrasaa salafiyyaa waliin dhaabanna, hin jiraachifna, ilmaan teenna itti dachaafna amaanaa nurraa fuudhaa. Bor Rabbiin biratti wal gaafanna. Asoo dookumentariin jedhan kun silaa seenaa reef dubbatan argine. Silaa har'a bakka maraa ilmaan teenna oddoon kaaree meetira 57,000 moo 50 wayi. 50 kaaree 51,000 oddoon madrasaa. Madrasaan umrii haganaa qabdu madrasaa Abaadirii fi madrasaa Awwaliyyaa qofatu isii dura jira. Madrasaan bahtaa diinii qofaa barsiisaa turte madrasaa tana. Madrasaan tuni Rabbi bor irraa isaan isin gaafata yaa warra Roobe, yaa warra Baale isaan dabarfatan. Sheekonni qabritti sutan, ulamaanni gugurdaan nu biraa deeman. Wallaahi seenaan nu gaafata. Wayita dargiin mana irraa diigee dilba tigil jedhee baafate. Galaa manatti jetteen dhiirti gariin. Sheekota nama fichisiisinaa deemaa galaa jetteen wallaahi hin gallu jedhan. Kaakka Haji Hasan Tikkoo, kaakka Haji Abaadir, kaakka Haji Aman oddoo irra deemanii Haji Amaan Hasan rahmatullaahi alayhi bismaara ofii abbaa Usmaanaa wajjin dhayaa turan. Barcumaa nu caccabsinu Sanbataaf Gidir Sanbata keessa deemanii dhayaa turan. Gaafa mootummaan qawwee itti qabdi Haji Abaadir faa Haji Hasan Tikkoo faa masgiidan seenan jetteen gaafa diigan Haji Abuubeen faa dalagaa darbanii fiiganii godaanaa bira dhaqan. Dhiira akkasitti warra biyyaa uffate. Dhiira waytii yeroo rakkoo keessatti madrasaa tanaaf dhiiga rubbuu kenne. Isin yeroo mootummaan isinii bal'ise, yeroo bal'ina akkanaa keessa jirtan, yeroo majlisni keessan qoma dhahee dubbatu, yeroo bulchiinsi keessan qoma dhahee dubbatu, yeroo ilmaan teessan isin bulchitu akkamiin madrasaan isin biratti hiyyoomatti? Wallaahi summa wallaahi Rabbillee isin gaafata, nullee isin gaafanna. Nu ala teennee faranjiin nu ariitee ilmaan teenna guddifachuu dadhabnee mana haga naga'u isin keessatti ijaarre. Namni tokko nu bira dhaabatee sumunii keessa buufachuu dadhabe. Buufachuumi dhuftanii ilmaan teessan galatooma galatooma Rabbi barakaa isinii haa godhu jettanii viidiyoo nu erguu dadhabdan. Yaa hawaasa Baalee, yaa hawaasa Roobe, ani haga gubadhe isinitti boohe na hoffolcha. Yoo badiillee isinitti godhe, yoo isinitti dogongorellee haga diin jaaladhu, haga ifaajeen abboota kennaa natti dhagayamte dubbadhe dhiifama nuu tayaa isinit dheeradhe. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.